beekaa micciiran immoo hubatin. Ta'uunsaa dogoggora kan jedhan utuu hin hubatiniiti. Utuu hin hubatin. Baay'een namaa utuu hin hubatin. Warri hin hubanne warra hubatan akka gaafatan. Warri immoo hubatanii beekaa micciiran immoo nama beekaa rafe egaa dammaqsuun hin danda'amu. Kanarraa kan hafe uummanni Oromoo Oromiyaa keessa jiru, Oromiyaa keessa qofa miti, biyya alaatiif naannolee garaagaraa, godinoota garaagaraa keessa jiru kana dammaqee sirriitti dhaggeeffatee sirriitti duukaa bu'aa jira. Gaaffiiwwan nama dhabsiisu miti. Dogmaaf qannoonaa mana kiristaanaa tu cabe warri jedhan warra cabsanidha. Maaliif naan jedhe? Dogmaa jechuun sirna kitaabaa, barreeffama kitaabaa jechuudha. Fakkeenyaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Wangeela Maariqoos boqonnaa 16 lakkoofsa 15 gubbaa irratti deemaa macca hundumaa wangeela barsiisaa jedheen. Yeroos duuka bu'oonni 12n yookiin immoo gargaartonni 72 kan jedhaman yookiin maatii 120 kan jedhamanii qooqa saba saba keessatti dhalatanii guddatanii qofa beeku. Iccitii rakkina isaanii kana waan beekuuf Waaqayyo gaafa ayyaana Pheenxaqoostee yookiin ayyaana guyyaa 50ffaa kan jedhamu hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 2 gubbaa irratti afaan yeroo sabni sun dubbatu afaan 70 ol afaan 72 ibsee fi yeroo sanarree yeroo isaan hafuura qulqulluudhaan guutamanii Waaqayyoon galateeffatan, sagalee Waaqoo lallabanii, warri dhagaa jiran akkan jedhanii dubbatan, nuyi saba akkasii taaneetu jirru afaan isaanii akkamitti dhageenye jedhanii ajaa'ibsiifachaa turan. Qulqulluun Phaawulos immoo Roomee boqonnaa 10 gubbaa irratti utuun ergamin akkamitti lallabu ree jedha. Gara saba tokkootti ergamanii dhufuuf immoo afaan saba sanaa beekuu, aadaa saba sanaa beekuu, eenyummaa sana saba sanaa beekuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf dogmaaf qannoonaa mana kiristaanaa kan cabse eenyudha? Isaani. Maaliif afaan sabichaatiin hin tajaajille? Afaan sabichaatiin uummaticha waaqeffachiisne jechuudha. Kanarraa kan hafe sinoodosiin Oromiyaa fi sabaaf sablammootaa eebbifamtoota abbootii keenyaan eebbifamoota abbootii gara godina godina isaaniitti, gara waajjira biyya lallaba lallaba isaaniitti kan isaan ergee sirna qannoonaaf dogmaa tiwufiitii mana amantaa Ortodoksii kan cabse osoo hin taane warra cabsellee kan ifatedha. Kun beekamuu qaba. Warra cabsellee afaan isaana tajaajilamu. Kun dogmaadha. Dogmaa jechuun kan hin jijjiiramne jechuudha. Gonkumaa kan hin jijjiiramne jechuudha. Kitaabni qulqulluun sabni afaan isaatiin abaratu akka erga jedheeti ati ani nan dubbadha ati hiiki jechuun jaarraa 20ffaa keessa hin danda'amu. Ati ani nan dubbadha, ani ittiin biddeen nyaadha, ati immoo naa eegtee daaraa keessatti deebitaa jechuudha. Kun hin ta'u. Dhaloonni baratanii, dhaloonni itti cimanii jiraachuudhaaf kun dogmaaf qannoonaa mana kiristaanaa kan diige miti, kan ijaare, kan cimse, bareechee ammayyuu dhalootatti kan dabarsudha. Jaalalli hin jiru taanaan, nageenyi hin jiru taanaan gatii hin qabu. Kanaaf iyyuu Oromiyaa keessa kan jiran, Oromiyaa keessa qofa miti, Itoophiyaa keessa kan jiran, Itoophiyaa keessas qofa miti, ardii hundumaarra kan jiran amantii jechuun jaalala. Amantii jechuun nagaadha. Amantii jechuun tokkummaadha. Amantaa jechuun obboleessa ofiif obboleettii ofiif yaadu jechuudha. Kana keessatti haaloo ba'uu kan barbaadan jiru, jibba kan burqisan jiru. Isaan kanaaf Waaqayyo isiniif haa dhiisu, laphee keessan isiniif haa deebisu jennee amantoonni keenya Oromiyaa keessaaf, Itoophiyaa keessaaf akkuma kanallee ardii hundumaarra jiraatan wal danda'uudhaan, namni inni tokko afaan obboleessa isaa kabajuudhaan, namni inni tokko aadaa obboleessa isaa kabajuudhaan, sabni tokko saba kan biraa aadaa isaaf, afaan isaaf, eenyummaa isaa kabajuudhaan Waaqayyo wajjin jiraachuu, yoo cubbuu hojjete gaabbii galuu, mootummaa Waaqootiif of qopheessuutu irra jira malee wal qoqqooduun nu እግዚአብሔርን ለማመስገን ስትመኙ የነበራችሁ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች በዛሬው ዕለት ምኞታችሁና ሀሳባችሁ ተሳክቶ በየቋንቋ ቋንቋችሁና በየባህላችሁ ታሪካችሁ የራሳችሁ የሆኑ አባቶች ሊያስተምሯችሁ ስለተሰየሙላችሁ እንኳን ደስ አላችሁ እላለሁ። እንግዲህ ይህ የተደረገበት ምክንያት ችግር ስላለ ነው። ችግር ካለ ደግሞ ችግርን መፍታት አስፈላጊ ነው። ይሄውም ችግር የሚፈታበትን ሕገ ቤተ ክርስቲያኑ ራሱ አስቀምጧል ማለት ነው። ፍትሐ ነገሥቱ ባዘዘውና ባወጀው መሰረት የዛሬው በዓለ ሲመት ተፈጽሟል። ዛሬ የተፈጸመው በዓለ ሲመት ኤጲስቆጶሳትን ብቻ የሰየመ በዓል ነው። በፍትሐ ነገሥት አንቀጽ 5 91 ጀምሮ ባለው ታሪክ ውስጥ 3 ጳጳሳት ወይም 2 ኤጲስቆጶሳትን መሰየም በጎደለው ቦታ ችግር ካለበት ቦታ ላይ ለመሙላት ለማስተካከል መሾም ይችላሉ የሚለው ሕገ ቤተ ክርስቲያን፣ በዛ ሕገ ቤተ ክርስቲያን መሰረት የተሰየሙት ኤጲስቆጶሳት ይኸውም በባዶ ቦታ ላይ ነው ወይም ተደርቦ በተያዙ ቦታ ላይ ነው። በዚህ መሰረት ይሄ ተደርጓል ማለት ነው። ከዚህ ውጪ ፓትርያርክ የሚለው ነገር አልተደረገም። ምናልባት እየተወራ ያለው አሉባልታ ነው። ይህንን ሀቅ ነገ ጠዋት የሚገለጽ ሀቅ ስለሆነ የኢትዮጵያ ሕዝብ ብሔር ብሔረሰቦች እንዲያውቁ እንፈልጋለን። እንግዲህ ቤተ ክርስቲያን የጸጋ ግምጃ ቤት ትባላለች። ቤተ ክርስቲያን ሰማያዊ ሀብት አላት፣ ስልጣንም አላት። ብዙ ነገር ነው ያላት ቤተ ክርስቲያን። ይችን ቤተ ክርስቲያን በተለይ ሶስት ነገሮችን በእኩልነት አከፋፍለው ካልመሯት ፍትሐዊ የሆነ አመራር፣ ፍትሐዊ የሆነ የስልጣን እኩልነት ያለው አመራር፣ ፍትሐዊ የሆነ የሀብት መካፈል መኖር አለበት። ፍትሐዊ የሆነ ቋንቋ እኩልነት ላይ የተመሰረተ በቋንቋም በእኩልነት መገልገል ያስፈልጋል። ሀብትም በእኩል መካፈል ያስፈልጋል። ስልጣንም በእኩልነት መካፈል ያስፈልጋል። ይሄ ግን እስካሁን ድረስ አልነበረም። ስላልነበረ ቤተክርስቲያን ውስጥ ችግር እየተፈጠረ ነው ያለው። የአንድ ጎሳ ብቻ የአንድ ህብረተሰብ ብቻ እንደሆነች ተብሎ ነው እየተነገረ ያለውና ይሄም መሆን የለበትም ብለን እርምጃ ወስደናል ማለት ነው፣ ማስተካከል እና ስለዚህ የኢትዮጵያ ሕዝብ እንዲገነዘበን እንፈልጋለን። ዛሬ የተሰየሙት ሕገ ቤተ ክርስቲያንን ጠብቆ ነው የሆነው። ምንም ከቤተ ክርስቲያን ውጭ የተደረገ ነገር የለም። ፓትርያርክ በሕይወት እያለ ፓትርያርክ ላይ ሌላ ፓትርያርክ አልተሾመም። ነገር ግን ይህንን ቀና በቀና አመለካከት ወስዶ ማስተካከል ሲገባ፣ በአንጻሩ ግን ሌላ ወደ ሌላ ነገር ውስጥ የሚገባ ከሆነ ፓትርያርክ ወደ መሾም መሄዱ የማይቀር ነገር ይሆናል ማለት ነው። ምክንያቱም ይህንን አሁን ፓትርያርክ ላይ ሌላ ፓትርያርክ አይሾምም ተብሎ ፍትሐ ነገሥቱም አልፈቀደልንም እስካሁን ድረስ ፍትሐ ነገሥቱም ስላልፈቀደልን አላደረግንም። ከዚህ በኋላ ግን ይህንን አንቀበልም ወይም ደግሞ ትክክል አይደለም በሚል ሁኔታ የሚፈረጅ ከሆነ አሁን ዛሬ የተሰየመው ምልዓተ ጉባኤ ኤጲስቆጶሳት የራሳቸውን ፓትርያርክ መሰየም ይችላሉ። ከዚህ በኋላ ችግር የለም ማለት ነው። ይህ እንዲሆን ግን አንፈልግም። በከመ መሐሩነ አበው ይላሉ አባቶቻችን። እንግዲህ ችግርን ለመቅረፍ ተብሎ አባቶቻችን ቀደም ሲል በውጭም በውስጥም ሲሰሩ ቆይተዋል። የየራሳቸውን እርምጃ ሲወስዱ ቆይተዋል፣ ሰርተዋል። አሁን ደግሞ አንድ ሆነን እየሰራን ነው ያለ ነው። አሁንም እንግዲህ ማን ማንን ይፈርጅ ይሆን? እንግዲህ በከመ መሐሩነ አበው አባቶቻችን እንዳስተማሩን በዛው ነው የሰራ ነው እንጂ አዲስ ነገር አላመጣንም። የታምጽኡ ካልአ ነገረ አዲስ ነገርን አታምጡ ብሏል ቅዱስ መጽሐፍም እና የነበረውን ነው የሰራ ነው። ስለዚህ በዚሁ መልክ የኢትዮጵያ ሕዝብ እንዲያውቅልን እንፈልጋለን። ወስብሐት ለ Intala bareedduu haala amala gaarii qabdu takkatu jira. Maatii hiyyeessarraa dhalatte. Barnoota isii irrattis akkaan cimtuudha. Ollaan hundi haalaan isii jaalata. Intalti tun geelee akkaan jaalattu qabdi. Rakkoo fi bal'oo jiruu keessatti isii qunnamu hunda isiidhaan mari'atti. Maatiin isiitis saahibtittii isii tana hedduu jaalatan. Xiqqeenyarraa waan waliin guddataniif isaan lameen yoo wal biratti argan ni gammadan. Jarri lameen wal malee saahiba biroo waan ofitti hin daballeef haala amalli isaanii yeroo hundaan jijjiiramu. Gaafa tokko abbaan intala tanaa jarjara alaa ol seenee koottu mee intala tiyya oduu wahii harkaa sii qabaa jedheen. Isiinis maali yaa abbaa jettee qaama qalbiin faana buute. Nama tokkotu biyya Ameerikaa irraa si barbaada. Dhufee si wajji bultii ijaaree gama qubsuma isaa si fudhachuu fedhaa jedheen. Yaa abbaa kiyya gaarii, gurbaan biyya faranjiitii dhufuun qofti gahaa miti. Haala isaa qorattee jirtaa? Waan irraa beeytu qabdaa? Gurbaan nama diin qabu moo akkam? Bifti isaa hoo akkam? Gurbaan biyya faranjiitii dhufuun qofti gahaa miti. Haala isaa qorattee jirtaa? Waan irraa beeytu qabdaa? Gurbaan nama diin qabu moo akkam? Bifti isaa hoo akkam jira jettee gaafatte. Hanga gaggaafadhetti nama gaarii naan jedhan. Garuu qorannoo jennee carraa tanaaf jiran dabarsinu. Ni garta jiruu nuti keessa jiraannu. Yoo Rabbiin carraa tana siif banee nama kanatti heerumte, jiruu tanas nurraa jijjiirta. Maal akka anaaf yaatite haara galfannuun feetuu jedheen. Yaa abbaa, wanti ani halkanii guyyaa manaamu sanuma. Osoo danda'ee lubbuu tiyya isiniif wareegee na gammachiisa. Wanti gammachuu keessan caalaa na gammachiisu hin jiru. Hayyee tole ani eeyyame. Rakkoon takka hin jirtu. Gurbaan haa dhufu jetteen. Lakki akkasitti si dirquun fedhu dura gurbaan haa dhufu. Ijaan wallaallattan. Eega inni dhufee booda wajji teessee waan barbaadde gaafatta. Eega wallaallattanii booda yoo isin lachuu wal jaalattan nikaa isiniif goona. Malee jiruu teenya jijjiiruuf jecha akka bultiin feenetti seentuun fedhu jedheen. Gurbaanis torbaan tokko booda niin dhufa qophaa'aa na eegaa jedheen. Abbaanis galgala yoo manatti galu dubbii tana intalaaf hime. Intalattiinis hoggasuma gara mana hiriyaa isii deemtee waan kana itti himte. Rabbiin na jaaruuf deema. Namticha tokkotu Ameerikaa irraa dhufee na fuudhuu barbaada. Torbaan tokko booda ni dhufa. Gaafa san wallaallannee yoo waliif taane nikaha godhanna. Yoo naaf hin tahini ammoo ofirraa dhiisa jetteen. Geeleen isii tunis baga gammaddee bareedduu tiyya. Baga Rabbiin si milkeesse jetteen. Intalattiinis hiriyaa isii gammachiistee gara mana ofii deebite. Hiriyaan isii tun dhukkuba hamaa tokko qabdi. Yeruma san dhukkubni kun itti ka'e. Sunis dhukkuba hisdiiti. Akkamitti osoo an carraa dhabee taa'u isiin carraa ajaa'ibaa kana argatti. Yoo osoo an usee taa'u isiin na biraa heerumte namnuu maal naan jedha. Yoo xiqqaate waggaa tokkoon anatu isii hangafa. Miidhagina fuulaatiinis taatu anatu isii irra bareeda. Akkamitti isiin carraa ajaa'ibaa kana na dura argatti. Abadan kun ta'uu hin qabu. Waan kana furmaata itti barbaaduu qaba. Carraa kana isii hongessee ofii itti fayyadamuu qaba jettee shira xaxuuf murattee lafaa kaate. Carraa kana isii hongessee ofii itti fayyadamuu qaba jettee shira xaxuuf murattee lafaa kaate. Hoggasuma kaatee hiriyaa isii tokkoon mari'atte. Hiriyaan isii kun faarmaasii keessatti dawaa qopheessa. Haalaan walitti dhihaatan. Waan hedduutti haasofte amansiiste. Gurbaanis waan godhuu qabdu itti himnaan waan isii barbaachisu hunda fudhattee gara mana isii qajeelte. Gurbaan dhufuuf guyyaan lama yoo hafu looshina fuulaa tokko bittee hiriyaa isii bira dhayxe. Yaa bareedduu tiyya, amma gurbaan boru yookiin iftaan dhufaami? Kanaafuu waa diddibatteef tottolchuu qabda. Akka gaariitti babbareeddee huural eenii fakkaattee eeguu qabda. Akka gurbaan takkitti ma dhufeen jaalalateetiin gaggabu godhuu qabdaa jetteen. Mee maal dibadha duuba ani waan dibatan kana hin beeku bar jetteen. Kun anatu siif jiraami? Looshina ajaa'ibaa siif fide. Looshina kana galgala yoo raftu dibadhuu rafi jettee itti kennitee biraa deemte. Intalattiinis gammachuun irraa fudhattee dibattee rafte. Ganama wayita hirribaa kaatu fuula isii irratti jijjiirama wayii argite. Fuulli isii akka ajaa'ibaatti laafa. Deemtee daawwitii dura dhaabbattee yoo of laaltu dhugattuu haalaan irraa bareedee jira. Alhamdulillah Rabbi hiriyaa akkana naaf kenne jettee gammadde. Galgala gaafa itti aanuutis dibattee bulte. Ganama gaafa gurbaan dhufuu yoo hirribaa kaatee daawwitii keessatti of laaltu rifattee dhaabbattee hafte. Akka waan bineensi itti dhufee uu jettee iyyite. Haati isii yoo fiigaa dhuftu isiinis rifattee hojii iyyite. Warri ollaatis iyya dhagahanii fiigaa dhufan. Fuulli intalattii finniisa gurguddaa hedduu godhatee iitee jira. Intalti inumaa nama biroo fakkaatte. Yeroo kana hiriyaan isiitis isii bira dhuftee intal maaltu si argate jettee iyyite. Booda irra abbaanis ni dhufe. Maali wanti akkanaa maaltu si argate intala tiyya jedheen. Yaa abbaa anas naaf hin galle. Yoo hirribaa ka'u akkanumatti of arge jetteen. Osoma jarri dhamaanii taa'anii ija keessa wallaalan gurbaan dhufe. Gurbaan dhufnaan hulaa irraa bananii ol seensisan. Haatis keessummaa itti dhufte keessummeessuutti seente. Hiriyaan intala tanaatis asiif achi fiigaa keessummaa dhufte tajaajilti. Booda irra abbaan waan intala isaa mudate hunda gurbatti hime. Haa ta'u sun rakkoo hin qabu haakima geessinee ilaalchisna. Mi'aa dhuftu jedheen. Akkasitti intalattiin kaatee itti dhufte. Gurbaan takkitti fuula isii argeen akka malee rifate. Inumaa osoma isii wajji taa'u geelee isii tana ijaan hatee laaluu eegale. Eega nyaatanii dhuganii booda hayya yeroo biroo walitti deebinaa nagaatti jedhee ka'ee bahe. Wayita inni bahu geeleen isii tunis faana baate. Gurbaanis yaamee telefoon irraa fudhatee kute. Guyyaa itti aanu hiriyaa isii tana yaamee dubbise. Intalti fuudhuuf dhufe naaf hin taane. Kanaafuu intala biroo barbaadachuu qaba. Ofii natti heerumtamoo nama biroo naaf barbaadda jedheen. Lakki anuu sitti heeruma. Yoo feete ammuma maanguddoo ergadhu jetteen. Gurbaanis tole jedhee gammachuun gara mana maatii isaa deeme. Intalti fuudhuuf dhufe naaf hin taane. Kanaafuu intala biroo barbaadachuu qaba. Ofii natti heerumtamoo nama biroo naaf barbaadda jedheen. Lakki anuu sitti heeruma. Yoo feete ammuma maanguddoo ergadhu jetteen. Gurbaanis tole jedhee gammachuun gara mana maatii isaa deeme. Intalattiin tun kaatee mana hiriyaa isii dhayxe. Wayita isii bira dhayxu imimmaan harcaastee booyuu eegalte. Wayi looshinii nan siif kenne sun akkana si godhee laata? Ani yeroo hunda isuma fayyadama. Takkaa waan akkana ofirratti argee hin beeku jetteen. Saahibni isii tun garuu tasgabbii qabdi. Rabbiin waa'uma narraa oolchuuf akkana na godhe. Ani rabbii kiyya akkaan abdadha. Waan naa tolu malee waan na miidhu natti fidee hin beeku. Tunis toltuma wayii qabdi. Abshir hin yaaddawiin jetteen. Bar gurbaa wayitaa sii bahu yaamee na dubbise. Isiin naaf hin taane ati natti heerumii naan jedhe. Dantaa keeti jedheeni biraa deebi'e jetteen. Maaliif akkas jettaan? Carraan tuyyoo na dabarte maaliif si dabarte? Tarii qooda rabbiin siif qoodeetu tana ta'a. Ammuma bakka inni jiru barbaadii dhiifama gaafadhu. Ati bultii ijaaruun na gammachiisa jetteen. Intalattiin ammas haasawaa kijibaa itti fufte. Carraa si jala dabartan akkamitti fudhadha? Ati akkanatti hamilee cabdee an gammachuun cidha godhadhaa? Abadan hin ta'u jetteen. Dhugattuu an haalaan siif gammada. Inumaa carraa tana yoo ati argatte hamilee horadha. Ammuma ka'ii deemii namticha barbaadii dhiifama gaafadhu jetteen. Akkasitti kaatee biraa baate. Torbaan tokko booda gurbaa maanguddoo ergatee nikaha godhaniif. Cidhas godhanii wal fuudhanii bultitti seenan. Gurbaan torbaan tokko qofa intala tana wajji jiraatee ka'ee gara bakka irraa dhufee deebi'e. Intalattiin fuulli bade tunis kaatee haakima dhayxe. Doktora cimaa dhibee gogaa qaamaa wal'aanu bira dhayxee waan mudatteetti himte. Doktorichis mee looshina dibatte san fidi jedheen. Kunoo harkaa qaba jettee fuutee itti kennite. Guyyaa 2 booda natti deebi'i. Looshina kana haala gaariin qoranna. Rakkoo ta'etis hoggusan argina jedheen. Guyyaa 2 booda gama doktoraa yoo deebitu doktorichi oduu nama rifachiisu himeef. Looshina kana keessatti keemikaala hamaa argine. Keemikaala akkaan hamaa ta'etu itti dabalame. Waan hojii oomishame osoo hin taane nama looshina kana keessatti keemikaala hamaa argine. Keemikaala akkaan hamaa ta'etu itti dabalame. Waan hojii oomishame osoo hin taane namatu harkaan itti dabale jedheen. Kun akkamitti ta'uu danda'a? Bar hiriyaan akkaan jaaladhutu naaf fide jetteen. Dhiifama naaf godhi. Shakkii malee wanti fuula kee balleesse keemikaala kana. Hundaafuu hedduus hin cinqamin. Wanti kun wal'aansa gaarii qaba. Baatii muraasa sirra tura malee fayyitee qulqullutti deebita jedheen. Isiinis gammaddee wal'aansa hordofuu jalqabde. Guyyaa guyyaa waan doktora bira deddeebituuf doktorichi waan hunda adda baasee gaafate. Intalattiinis hiriyaan isii tooftaa kan fayyadamtee jaarsa isiif dhufetti akka heerumte himteef. Kanaafuu maaliif himannaa irratti hin banne? Nuti waraqaa yakka kana mirkaneessuu siif kennina. Mana murtii dhaqii himadhu. Anis ragaa siif ta'a jedheen. Yaa doktor, an saahibni tiyya carraa akkanaa mudachuun isiitu yaaddoo natti tahee jira. Waanyoon dhukkuba hamaadha. Santu akkana isii godhe malee isiin nama hamtuu miti. Akkamitti isii gargaaree dhukkuba kana qalbii isii keessaa qulqulleessa jedhee cinqamu jira. Ati immoo mana murtii dhaqee rakkoo biroo itti dabalinaan jettaa jetteen. Doktorichi haala intalaa argee akka malee ajaa'ibsiifate. Ati immoo mana murtii dhaqee rakkoo biroo itti dabalinaan jettaa jetteen. Doktorichi haala intalaa argee akka malee ajaa'ibsiifate. Zamana kana keessa nama akkanaa waan arguun seene. Akkamitti nama hamtuu sitti dalageef toltuu yaadda. Bar isiin carraa kee cuftee ofii fayyadamte. Akkamitti isiif cinqamta jedheen. Anaaf isiin xiqqeenyarraa biyyee wajji daayinee waliin guddanne. Rakkoo fi bal'oo hedduu waliin dabarsine. Dogongora isii irraa argamte takkittii tanaaf jecha saahiba tiyya hin jibbu. Rabbiin jiruu itti haa bal'isu. Ammas toltuma isiif hawwa. Anas rabbiin na haa fayyisu. Risqiin tiyyas kophama jirti jetteen. Doktorichi haala intala tanaatiin hedduu booji'ame. Innis nama fuudhee bultii qabu miti. Kanaafuu intala tana of jala dabarsuu hin qabu. Waan danda'een amansiisee isii fuudha jedhee murteeffate. Wayita isiin ol'aansaaf dhufte sodaa tokko malee dubbise. An haala amala keetiin booji'amee jira. Jiruu tiyya keessatti nama akka kee haala gaarii qabu hin argine. Yoo naaf hayyamte si wajji bultii ijaaree ilmaan gaggaarii si fakkaattu horuu fedhaa jedheen. Intalattiinis yeroo muraasa naaf kenni itti yaadaa jetteeni waa'ee isaa qorachuu eegale. Gaaf tokko ol'aansaaf yoo hospitaala dhayitu doktortichi dubbii ajaa'ibaa intala tanaaf hime. Namticha gaafa duraa si fuudhuuf dhufee hiriyaa ta'e fuudhe san hin beekaa bar. Amma namni naaf hime. Namni sun nama hamaadha. Amma dura intala 4 moo 5 fuudhee gadhiise. Amala fokkataa qaba. Dubartiin hundi wajji jiraachuu dadhabdee dhiistee biraa deemti. Baguma rabbiin sirraa hambise jedheen. Intalattiin ni gammadde. Garuu eentu siif hime jettee gaafatte. Gandi guutuu waanuma kan haasayaa bar. Abbaan mana jiraa gurri ala jira jedhaniimi. Namni hundi waanuma keessan haasayaa jira jedheen. Tanuma keessa namtichi ala jiru kunis dubbii tana dhagaye. Jaartiin isaa intala taan fuula balleessitee carraa san fayyadamtee akka isatti heerumte odeessaniif. Akkas taatu tana yeroo jalaa baqachuu naaf wayya. Tumbor natti aarte anas summii na nyaachistee na ajjeesti. Intalti akkanaa bultiif hin taatu jedhee telefoona itti dhahe. Yaa addeetiyya, waa hundaa dhagahee jira. Intala saahiba teetii tan akkaan si jaalattu irratti hamtuu san hunda dalaydaa? Ati bultiif hin taatu. Sihii kee nagayetti jedheenii telefoona gurra irratti cufe. Intalattiin imimmaan harcaasaa gara maatii isii deebite. Maatiinis waan hunda dhagahee hamilee cabe. Nuti akkanatti isiin guddisne. Akkamitti waan fokkataa kana dalayda jedhaniin. Yoo isiin manaa baatu namni hundi qubaan isii mul'isaa irra haasa'e. Intala falfaltuu san jedhanii maqaa itti baasan. Intala falfaltuu jennaan nama hunda bira beekamti. Bultiif isii barbaaduu miti namni itti dhihaatee waliin haasa'uu ni dhabame. Hundi fagootti irraa baqata. Baatii muraasa booda intalti tuun ni fayyite. Fuulli isii qulqullaa'ee akka gaafa duraatti deebi'e. Isiinis gaafii doktortichaa qeebaltee maanguddoo ergadhu jetteen. Doktortichis maanguddoo ergatee intala manaan gahate. Jarri lameenuu jiruu gammachuu jiraachuu eegalan. Intalti falfaltuun ammoo mana keessatti ukkaamamtee hafte. Hisdii yookiin falfalli akkaan hamtuudha. Imaana qalbii keessaa balleessiti. Sheexaana gargaarsifattee waan hamtutti nama kaasti. Namni falfalu kasaaraa malee toltuu takka illee hin argatu. Hoggayyuu tola namaaf yaadi. Yoo namni waan gaarii argatee gammade atis gammadiif. Maasha Allah jedhi dubbii gaariin gammachiisi. Atis caaltuu sanii rabbii kee irraa kajeeli. Yoo gammachuun namaa si gaddisiise, yoo toltuun namni badhaafamu si rifachiise, Dhukkuba hisdii kanatu qalbii tee keessa jira jechuu. Gama Rabbii keetii deebi'ee araarama kadhu. Rabbiin arjaadha. Dureessa waa hunda qabu. Waan nama saniif kenne olitti siifis kennuu danda'a. Kanaafuu waan namni sun argateef gammadii tasan caaltu Rabbii kee kadhu. Seenaa tanarraa barnoota guddaa argattanii jirtan jedhee abdadha.